Asyamar kafuni akam jurtu dawoto dakenya kabe jamo fjala tamo televijini harari saganta fan oromo tara uduwan saati kana fjeneni senitima udufana mahamar tofik isim fan antura. Nano harari tihida harom sa gudicha itopia tifi gugurta bondi tin degersi karshi miliena tokol waliti kabamun ipsa mejram. Umani nanicha degersi darom sa gudicha ftaisa juru akaiti fufusi gafata meram. Itiga bataman wajirat imota communication imotum mafim kindaisan irman na umata hid arom sa gudicha Ethiopia na no harari obo heno kumbul na kajiraniti imala baradi na kabiyoli sa tijel kaba memilke isurafi gen ijar si ida arom sa gudicha Ethiopia ola na da jirani jurum. Hidichi yero tumurameti fedi humna ifa biyati gutur darbe gama dame turizimi gudisufi charra hoji umotinim gen isa ola na kates ibsani jurum. Na nichati jia toko kaisati gurgurta bonditin karshi milena toko oru waliti kabun kandan dame tau dubbatani jurum. Gali waliti kabun alati sojin hubanno umo hojjatama jirachus obbo henok erani juru. Umani na nichasi mira jala labija ola na akuma duran saisa turet degar sa firman na kajim susi gafatani ro. Nani chati jota sa dikhai sa tikar shi milena sa di ol wali tika budaf kan karor fami akata esim ib samiram. Ana dret ayara ti hojin harom sa figal me insuransi fa ya hwasa di benta jata mi fi lamara akage ib samiram. Buan argame kunis kin dominan hoja chudan akka argame ani chi beksi sejra gawasa na ima abdallah alam gama chuba linan de esiti. Roga dua hat olifi daimani tisutin shoro olana kang abu taun kanimamuf insuransin faya kesau hawa sarkak alleyich ala tifaya damotai sajeda miyamanama. Kananisa kanan no harari tihanga bara kuma la mafi kud afurit. Aboti warra fi hat oli warra kuma afurta mishani fi ibashani fi soddo misagar faya damotasi sundan damu la kanimani. Barakana tis hawa sni faya damai insuransi faya katauf ojin galme samisen summa fi harom si ega jel kawame guyon ni lakof si famon saati sima mejira. Galme misen summa fi harom sih jato ko kesat yakat umuramuf kalatin kamus aka anad rate ayarati guyota kulan kesat tit umuruf karorik awamu kaniman kinde sanfaya ani chakan tan obbo hasan mumme hangamati guyota torba kesati galme fi harum simisen sota kuma jafi ibasarif sagal tamisa deti rawatamun kananis karorisani ibenta jata mila maragautu imame Barana kana performansi guyota torba yon siti muyale guyota hanga kana kesati uluma galati kuma jafi ibasarifi satet sakal tami satet persentase jata mila mara anau oji cara wachuf wa gadabre jasa di kan tifurati tau yada chisun baraka nagaru guya gababa ke satte hojina kanara watamun ilal chi hawasni insuransi fayatif kabu fo yau kan ipsu tau kaniman no obbo hasan kuni mo hojjaton ni fi bulchinsi ane cha hoji kinda hojjachu sani kan mulisu tau saddesani jiru bara darbe jasa di kate sabo mu dadabe bara bara na komitmenti akasitin karkar sawasa kenyatin kar sa wasa kanya tal kan ugu jawal ne kanya cha san kanya sarga sa kan jur nojo jo chuda fi antum ma hawasati kuya tor ba kesa ti anan kun halak indomina hojeta ka kesa sarga sa kan jur cha sa fa cha sa fi hawasa irman na hawasa ka moli kar gara ulikin dawen barbarana irafo ya wada gafa guru Kuyo tafan sadike sati karurik awame galmana kagau fawasni te wogan si sadar kanjuru hojik indomina kabu kanu maka kanan dura hojacu kabu jacuran wami chasani di esani juru. Godin harage ba anagoro muti iti konna bultoni aradda dado konna midan kamadi jalisi bonatin omisha jiranu rafa jidamu ta jira chuhimanirum. Konna bultoni kunnen omishtum maisani daran akka dabalu firra faydamu akka tani fi galte wang konna akka kenna muf gafatani juru Abdi Usman. Ardan dado ardota ana guru muti kaisa isa toko yomutaho magala guru ra kilometer kurasa galerati tan argam tudam ardan tunis lagen akal gara misifi laga gaba isi kaisa katangurun isa omshalen akka kudura dafi mudura gara gara bayinan kan kaisa ti omshamu tau isi bira derbedite jalisi buna tivis baye mijotu kanisi taise dam haluma khananis omshale akka kudura dafi mudura duran bayinanis kaisa ti omshama turekinan imamata motuma gadibuzen hojin jalisi kam di bona balinan kaisati lafa kabate kanjiruda kote bultoni arada dadu hoji jalisi kamadi bona khanerati bobani hojjacha jiran akadu bataniti khanandura arada isani kaisati kamadi firi male balesi argine himbe netahu ibsudanis garu qarora mutumman base gadibusa lafa kabsi sudanis kamadin arada isani kaisati omishamu akadendu argu bira darbani wagati yoro lamafi sadi omisha chudanis buagari argachu dendenye jiral jadan itdabudanis kote bultoni kun
hoji jalisi kamadi bona kana irais bua argatan kana chala argamsi sudavis diesi sanji filatamo kemikalo tafi teknoloji len konna kana sambar bachisu qama dimila latun yerodan isani diachu da bunisa bua sila argachu qaban khan isan dabsetahu ibsani tijiran ge chidurafa hadumante isu lafti khari maru matakabone konna male hadumante amme gasbo de maralam omishu direchu bokollo fi qamadi amma amma arreenu ga amata ogala man kana kaysatti amma ya wiru addati ummatun amma sadif teesi amma tanerra qabdan timanti mille rakabu teesi amma amma masuno lama yekko manu kays amma ganta kana kaysa masuno lamaya amma kha tokofa kana male amma khani se galu gane ichu ize tan amma fata khani ban masuno tanjala masuno tanjala bian amma Hojjettoonni ekstenshini qonnaa aradda daaddoo kana irratti hojjechaa jiranis hubannoodhaa fi leenjii barbaachisu qonnaan bultootaaf laachuun qindoominaan qonnaan bultoota waliinis hojjechaa jiraachuu isaaniittis dubbataniiti jiran. Haala gaarii irra jira amma qophii irraa eegalee hanga facaatti eegallee jira. Lafa kilaasara qamadii jallisii boonee kana qophiin godhaa maa jiru haala gaarii irratti argama. Akka ana karoorri nu qonname 450 aradda daadduu tana kanarraa hanga maan tanaatti wanti immaa qulqulleessinee jiru. Kaanis qophii kan eegalame kana akkuma amma itti jiru kanatti akka argaa jirtan kanatti ta'e kan qulqulleessaa itti haa jiru kan midhaan irra jiru waliin hektaara 222 hanga guyyaa irraan tanaatti hangeenya. Itti aanaan itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina Harargee Bahaa obbo Abdii Ahmad Hassanis akka dubbatanitti hanqinni dhiyeessiilee akka jiruu fi kana furuudhaafis hojjechaa akka jiran ibsan. Hanqinni dhiyeessii reenfaasiitii hin jiranii jira. Hanqinni dhiyeessii waa lamarra nu mudate tokkoffaa shanyii nuti barbaadnu irra nu mudate. Fakkeenyaaf shanyiin bal'inaan barbaadamu qamadii kiingii bardiijamu gammoojjii irratti. Yoo san dhabee paafan qayyamulleen. Sanyii isaan barbaadan kana hanga barbaadan argachuu dhabuu ture. Kun as qofaame akka biyyaatitti. Maaliin uumame onne riisarchi irraa sanyiin guddaan bihee jira. Sanyiin bihee san garuu yeroo lama yeroo sadii caamsaadhaan bate midhaan deebi'e meen facaafame jechuudha. Isa saniin sanyii dhabuun sanyii filatamaan yeroo gabayaa irraa illee itti dhabnu ture. Innis wooma sirrii ta'uun isaan kaasan. Bakka sanyii dhabne sani garuu. Sanyii qamadiidhaa tan ganna facaafneen fulbaana irratti koombaayinaraan kan haamameen bakka buusuun danda'amee jira. Si waan akka fayyadamu goonee bakka buufnee jirra. Amma immoo riisarchi seentariin guddaan oomisha galchinee kuntaala kumaa ol ammas toora keenya keessa jira jechuudha galchinee. Iddoo barbaadanitti yeroo ammaa jechuudha amma kan yeroo haasofnu kanatti rakkoon tokkollee sanyii irratti hin jiru. Kana qofaa miti. Hektaara 400 ol sanyii baay'isee jira Franqaloo naqee jira. Amma akka godina keenyaatti Haramaa Yuunivarsiitiin hektaara 1000 takka sanyiirra baay'isaa jira kallattiin ofiisaatiif jechuudha. Oduu biyyoolessaatti yoo ceenu immoo. Itoophiyaatti yoo xiqqaatee 2,000,000 takka tuqaa lama ol deeggarsa yeroo kan barbaadan ta'u komishiniin hoggansa sodaa balaa biyyoolee isaa beeksisee jira. Oduu biraatiin ammoo dhaabbati teelee moobaayil Itoophiyaa yeroo jalqabaatiif Sudaan kibbaatti hojii eegaluu isaa beeksisee jira. Gabaasa maddeen adda addaa Hamzaa Yusuf bal'inaan dhiyeessa. Itoophiyaatti 2,000,000 ol deeggarsa yeroo kan barbaadan ta'u komishinii hoggansuudha balaa beessee jira. Dhaabbileen deeggartoota 2,000,000 Itoophiyaa deeggarsa lammummaa barbaadan kanaaf deeggarsa akka taasisan komishinichi waamicha dhiyeessee jira. Itoophiyaatti yeroo ammaa sababa balaa uumamaa fi namtolcheetiin 2,000,000 ol deeggarsa lammummaa yeroo kan barbaadan ta'u komishinii hoggansuudha balaatti daayireektirri hariiroo uummataa obbo Dabbaba Zawdee himanii jiru. 2,000,000 ol kanneen qe'ee fi qabeenya isaanirra buqqaan ta'u ibsanii jiru. Kaaba biyyattiitti 2,000,000 lakkoofsaatti lamaniif hanga ammaatti meeshaaleen nyaataa fi nyaataan alaa meetirik toonii 1,149,496 raabsamu ibsanii jiru. Guutuu biyyaatti lakkoofsi namoota deeggarsa barbaadanii daran olaanaa ta'uu isaatiin deeggarsi yeroo ammaa dhiyaataa jiru gahaa miti jaan. Dhaabbileen deeggartoota 2,000,000 deeggarsa namummaa isaan barbaachisu kanneeniif tumsa barbaachisu akka taasisan waamicha dhiyeessanii jiru.
dhaabbanni teelebirro Itoophiyaa keessa inni jalqabaa Sudaan Kibbaatti hojii eegaluun isaa ibsame. Dr. Andu'aalam Damisee hojii gaggeessaa Itiyoo Telekoom duraanii hojii gaggeessaa dhaabbatichaa ta'uun muudamanii jiru. Dr. Andu'aalam Damisee hojii dhaabbatichaa Sudaan Kibbaatti raawwachuuf karoorfate irratti ibsa gaazexeessotaaf kennanii jiru. Sudaan Kibbaatti neetworkii kanarra operatoroonni sadii kan jiran ta'uu ibsuun teelebirriin Sudaan Kibbaa keessatti hojii jalqabu ibsanitii jiru. Teelebirriin dhaabbata Sudaan Kibbaa keessatti hojii jalqabe isaa 4ffaa ta'uu ibsanitii jiru. Daandiin qilleensa Itoophiyaa Finfinneerraa gara Atlaantaa Joorjiyaatti balalii kallattii imaltoota eegaluuf qophii xumuru beessee jira. Balaliin kun torbaanitti guyyaa 4 akka gaggeeffamu ibsametii jira. Kunis lakkoofsa balaliiwwan daandiin qilleensaa Itoophiyaa Ameerikaa keessatti taasisuu kan dabalu ta'uu ibsametii jira. Egaan daawwattoota keenya oduun keenya sa'aatii kanaaf jennee isin biraan ga'uudhaaf filannee kanneenumaa Mahammad Toofiq ammoo oduu isinitti himuun isin faanaan ture waan nu daawwattaniif galatoomaa. Sagantaalee keenyaafan ammoo daawwadhaa. Nagaatti.